Akka ati hafuura baasuu hin dandeenye kana si keessirraa mure laal. Kan akkanatti afuufee qilleensatti daanaan ati akka qilleensaatti na bira dhufu jiraatta Jawaadee. Ni beekta akkaaniif hin godhus. Akkaan sitti fuudhee bira si fidees ni beekta. Nagee barbaadde taanaan qabdii na bira kottu. Maardii atoo lubbuu teetii. Nagee barbaadi caalaa atoo. Arra booda sii Juwaadee bira teessee sii fi Juwaadee viidiyoo hojji martanii naa gadhiiftan si arke taanaan sillee dhiisu hin jiraadhu. Isiniin na keessaa fidee na kafarsiisu jira. Isaan hoo wajjin Caalaallee hin dhiisu. Ganaan eegamtu eega tanaan dhuftan. Yaa ilmaan Oromoo, caalaa rakkoo dhiisii baafadhu naan jettanii caalaa nyaachutti hin jira moo rakkutti hin jira? Caalaan jaarsa kiyya, caalaallee hin dhiisu Juwaadee. Intalli sun akkana godhuu turte dirqi akka waan isiin natti hin jirtu agartanii Juwaadee dirqameeti caalaa ganaan dirqamaan akkanatti if bira si fidee si hojii jiraachuu jiraadha. Juwaadeetis akkanatti sii fi bultii ta'e adda isin baasuu jiraadha. Halliin tiyya tana malee ta biraatu hin jirtu. Dura maardii borurraa kan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoonni fi daawwattoonni keenya, jirra jirtanii. Maamammee salaamtaa gaafatu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jirra jirtu, akkam nagaa fayya qabdanii? Bagaa isin ga'e. Juwaadee sii dhufe gaamma arraas. Guyyuu miyaan numa dhuftii jechuun keessirraan oolamuti yaa rakkataa fuula azaabaa siifi caalaanii fi maardinuu rakkattuu fuula azaabaa ta'ee ati jennu. Arra duratti mataa dhakaa san ol hin baafne yookaan maal mataa dhakaa naan jettii miti. Ifiifuu jiruun jirtu. Juwaadeeti waa takkaan sii dhaamatanii siin ja'u. Nama tahii naan jette caalaa gu akka namaa taateen caalaa sii fidaa. Hin irraanfatin gaa waanin harkaa qabu, waan ati hin beekne tanin an harkaa qabu. Akka ati kophee dhiiftee kophee dhaba miilaan bakkaan an jiru tana dhuftu akkasiin si godhuu jiraadha Juwaadee. Juwaadee, wantiin si ergeef irraanfatteeti kimiyaa akka namaa tahii hoggaa akka namaa taateen caalaa sii deebisaa naan jette. Waaniin sirraa harkaa qabu hin irraanfatin. Miikaa gurraacha. Miikaa gurraacha siin kanne, miikaa diimaan sii kanne. Kan hin irraanfatin laal, kuni maali ni gartaa? Maali maama wanni kun? Rifeensa. Eeywa. Rifeensa. Baga likitti agarte. Ka biraatillee ni jira. Guyyaan mana san keessa qacuucuu keessan ni beeddi garta laa, rifeensa qacuucuu keessan kan akka qoreedhaatiin nama nyaatu baati qabda san qarjajjaawa kan amma wayi guduunfeetiin taa'uun jira hangas dhiyoo tana guutuu. Qarjajjaawa akka qummuuxxoodhaa san rifeensa kee kan namaafuu muramne san firdittiin sirraa mure maqa isaan atii ciiftu bakka ciiftutti. Irraa murtee irraa qabu. Maaliifin irraa muree harkaa qaba maammanni beektaa? Amantii hin qabu jarri kun. Qaallittiisaniitu qaallittiin gaafa duraa wayyaanee keessa turtee miti. Gaara keessa turte, waraana turte qaallittiin. Maali mutaa haada meeqaan dachii keessa mutaa meeqaan waa hodhiti qaallittiin, talaaftu sitti hin fakkaatin ammaan na garagalche. Juwaadeeti tanaa takka waan kana kanatti hafuura kiyyattichi gadhiifnaan wallaahi akkati kophee dhiiftee bakkaan an jiru tana qaxxitaa qat jettee naa dhuftuu si godhuun hin dandeeya. Nagee barbaadda waan na biraa deemteef dalagi, hin dalagu jettaa waagaa kee siifin kanna, ifiin deemtee na bira dhufuu jiraatta. Maardii, ati carraan sii kanna, carraaniin sii kannu guyyaa lamaafin carraa sii kanna. Guyyaa lamattuu si dheeraate, sila akka haqaati guyyaa tokkoofin carraa sii kannaa'u, edanaa fi galgala boruutittiin carraa sii kanna. Illee shakan dheeressaa kuisi. Itti isa dhugaa kee jechi dheeraate. Leesha kana dheereessita. Wallaahi itti dheeraate. Guyyaa tokko, guyyaa har'aatii fi guyyaa boruutiifin carraa sii kanne. Ati guyyaa har'aa kana keessa jijjiirama tokko fiddee harka kannitee ani irraa fagaadhee kalaas wooma hundarraahu ani nagiyaa ani walabaa jechuu dhabnaan mee yaaboo akkanarraa hin banne wanni kun beeke lafa kaa'us hin ta'u. Jabeeffadhu. Akkamittiin gadhiisa gurra keessa kaayaddan deemuun jira, yoo waan kana lafa kaa'e Juwaadeen harkatti hin deebi'u. Jabeeffadhu. Liki jabeeffadhu maas. Achirraa narraan buu, maaliif achii kunuu shakki qabdoo feetana jalaa dhabgoota. Ni jira. Maaliif waan kana waa meeqa ani waan kana harkaa qabaachuu jechuun Juwaadeen qaxxitaan bira dhufte. Juwaadee ilaali, ilaali, takka takkatti adda si guurraa rifeensa hangaan sirraa mure kana, waan kana miikaa diimaas yaadadhu, miikaan diimaan kaniin siin hudhee siin ajjeesu, miikaan diimaan eegaa ati caalaa siin fidu nama ta'ee kanaan jettu taate waan sirra ga'uu jiraatu Inni waadaa duraan si gale san dhiiseeti karaa biraa godhe. Waadaa san dhiiseeti nama tahii akkaan caalaa sii fidu naan jegguu nama taatee Duraan caalaa namaa sii miidhe. fide. Ani namaa miti, bineensa nama nyaatu. Nama nyaattii naan jette dullattiin isaa sanuu. Ta miila jala yaa kadhattu, ati tan dhibba kadhattu laal wa bakka roddaa qabattee dhibba kadhachuu turte. Miila gaafattaa si caccabe san bakka roddaa uffattee miila sanii si jalaa xaraquu jiraadhati furmaatee tamaam. Miila deemteen akkasitti wanni qabattee bakka roddaa qabattee akkasitti si dhukkubee gaafatti yoo deemtuun sana gartee miti. Edoo juwaadeen barbaadeettuuti alatti miilli san si caccabee. Ati waan nama laabshaa'ee furattee deemuu turte dhibba guurrachuu turte. Yoo nan miila san wal faana si caccabsee mana si deebisee waan san lamada haaree sin uffachisiisin an kimiyaa miti arkuuf teessatin hangumaan ifi gabbaatee ijoolleedhaa bishaan waraabdu. Yaa Maardii ati ammoo lubbuu teetiifillee hin yaanne Caalaafillee hin yaanne Juwaadeefillee hin yaanne. Eegaanii fi akkas taate dura siin karaarraa maysa Maardii. Ati carraa guyyaa tokkoofiin sii kanne guyyaan har'aa kun carraa kiyya guyyaan boruu carraa keeti. Guyyaa boruu san keessatti waan itti jirtu san irraa harka furattee kimiyaa ani waan hunda irraa walaba tahe irraa bahe jennaan fuula ilmaan Oromoo duratti siin ja'a. Maardii nagaya barbaadda nagayaan jiraachuu feeta utaali waan itti jirtu tana keessaa. Hin utaalu jetti Maardii. Nagaya barbaaddee kana seente. Aywa. Maardiin nagaya barbaadde taata. Wallaahi akkaan si godhuu jiraadhu. Nagayumaa barbaadaan jirtu isin. Hin jettu barbaada. Maardii dawaa ta'e akkaan si godhuu jiraadhu. Maalumaafiin haadha tiyya addunyaa irra dhaladhaa jechuuf Tarkaanfii ta'e isii irra fudhadhummaa isii dhaabate. Maardii dirqama isii carraa guyyaa takkaafiin sii kanneen siin jee bar irra deebi'i dhaggeeffadhu sagalee tiyya tana gwaas guyyaa arraatiif yoo ati guyyaa takkittii boruutiif arra carraan kiyya carraan boruu keeti guyyaa boruu keessatti ati fi sagalee tiyya tana laallattee carraa kana fayyadamtee if booda deebinaan deebite hin deebu yattaa waan sirra dhufu furmaateenii fi Juwaadee caalaa akka sii dhaabbatanii rakkoo san keessaa si baasaniin eega Maartii. Waan sirra dhufuu jiraatu yoo nati aayilaandii si darbee aayilaandii keessaa si hurgufee ol qabu ol qabee furmaateen garsiisin arguuf teessoo furmaateen san rakkoo tana keessaa si baatte. Ifii Juwaadeen ee furmaatee bira dhayxee garaa si guutte furmaateen qoonqoo quuftee miti kaa qoonqoon tanumaan soommana keessa si nyaachisee akka ta'e hafuura baasuu hin dandeenye kana si keessirraa mure laal. Kan akkanatti afuufee qilleensatti daanaan ati akka qilleensaatti na bira dhufu jiraatta Juwaadee. Ni beekta akkaaniif hin godhus akkaan sitti fuudhee bira si fidees ni beekta nagee barbaadde taanaan qabdii na bira kottu Maardii atoo lubbuu teetii nagee barbaadi caalaa atoo arra booda sii Juwaadee bira teessee sii fi Juwaadee viidiyoo hojii martanii naa gadhiiftan si arga taanaan sillee dhiisuu hin jiraadhu isiniin na keessaa fidee na kafarsiisu jira. Isaan hoo wajjin. Caalaallee hin dhiisu ganaan eega tanaan dhuftan yaa ilmaan Oromoo caalaa rakkoo dhiisii baafadhu naan jettanii caalaa nyaachuutti hin jira moo rakkutti hin jira caalaan jaarsa kiyya caalaallee hin dhiisu Juwaadee. Intalli sun akkana godhuu turte dirqi akka waan isiin natti hin jirtu agartanii Juwaadee dirqameeti caalaa ganaan dirqamaan akkanatti if bira si fidee si hojii jiraachuu jiraadha. Juwaadeetis akkanatti sii fi bultii ta'e adda isin baasuu jiraadha. Halliin tiyya tana malee ta biraatu hin jirtu. Dura Maardii borurraa takkaa jeetiin isiin sagalee tiyya tana laallattee edda galgalaa fi arra guyyaa irraa kanaa fi galgalatti laallattee deebisaa naa goonaan goote Maardiin Mahammad. Maardiin deebisaa siin godhu jetti. Isii Maardii akka allaattiin ilmoo lukkuu lafarraa fuututtiin Maardii fuudhuu jiraadha. Afaan kiyya kun bal'aadha walittiin qabee jira malee Maardii. Egaa dirqama haa isin godhuu. Afaan kiyya kun adda dhibata. Sumaan liqimsu. Fayya qabdi. Fayyaa guutuu qabdi Maardiin fayyaa ciqiqii quufaatutti jira malee fayyaa ciqiqii wanni takka irraa hir'uu qabdu. Ay duba isin osuma agartuu rakkoo jira kanatti dhibashi jirti. Furmaateedha kan Maardii gurra Maardii onneetti gootee gurratti gootee dhiichise jechuun jirtu. Ayyee. Furmaatee isii Arabiyyaa gaafatti yoo tiratteeni kana akkana deemteen san ni yaadataa miti hin irraanfaten san gaa furmaatee. Arraas Arabiyyaa san akkati haareetti qabattee deemtuunis godhuu jiraadha. Egaa ati nagayaan hin taa'uu ka jettu taate. Juwaadeen kanuma na bira taa'ee rabbii jii na gadhiisii jettee tan ani sin amanne dhugaa feete. Qaalittiin tun maraattuudhaa jee inni ani isa amanne maaliifin isa amanini waggaa inni ciise qucuucuu kee kana firdittii mure laal. Safaaxaa kanatti mure sitti hin fakkaatin akka ati hin beeknetti immoo waggaa hundarraa qab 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 godhee maqasaan fuudhee waliin jamma'ee firditti Hangarraa hanganaa. murtu san inni guban qabu. Yaa abba isaatii kun fayyaan qabdu immoo. Akkamitti if quba qaba waqtaan an tilfo waqtaan ifin an raab Juwaadee silaa fayyaa kaayatiin jiraa kaayee on jiraa kaaye Juwaadeetu harkaan na dhiisa kaatima na gabaabsa. Akka inni naas dha'uu hin dandeenye afaaniin normaali ta'e too xabii ta'e haasaa godheetiin Juwaadee bira kaaye malee silaa Juwaadeen xabii haasaa hidhee walirra na kaaya bar ifi gaadda uummati jetanii qabu suniitu qaama kiyya na jabeessee yaanii Juwaadeen waan takka na godhuu hin danda'u jeefitti abdadhe malee humna tamiin qabaa inni namicha dhiiraa fidadhee akkasitti ifamanee bira ta'a. Soommana qoonqoo hojii nyaanne san yaadadhu habiibii qoonqoo sanni irraanfatte furmaatee Soomana sanoo guyyaa nyaattan moo galgala? Guyyaa nyaanne soommana. Guyyuma hojii nyaattan. Guyyaa aaraa hojii nyaanne. Ta yaadannooti ta qoonqoo guyyaa hojii nyaanne sun ta yaadannoo hojii nyaanne. Ayyee. Sin irraanfadhu nan irraanfatin irratti. Naaf Hojii nyaattan. qoonqoo. Kimiyaa sin irraanfadhu furmaatee bira hoggaan dhaqee san sin irraanfadhu atis nan irraanfatinii na biraa deemeette. Ani sanuma Jawaadii ta biraatii miti. Amma immoo ani himi akkaataa itti dhuftes ni beekta. Akkaataa itti baates ni beekta. Ammoo tamaartii carraa guyyaa tokkichaa irraatiin sii kanne. Guyyaa tokkichaa kanatti fayyadamuu Guyyaa baannaan tokkichaa kanaaf ta'e silaa. La guyyaan tokkichaan kun ilmi namaa kachi carraan juwaadee kannen juwaadee akkanatti gadi hin dhiifne. Juwaadee bakkaan qabe qabeetiin gadhiise. Ammoo inni kimi yaadi juwaadee yaa muqaffala. Atii kun sammuun teessi cufaadha wallaahi. Yaa furmaatee akkami juwaadeen kimiyaa bira dhaqeeti kimi kanuma juwaadee waan takka hin godhin akkanuma juwaadee huccuu isaatii fi isa kimiyaan juwaadee gadhiiftee juwaadeen qaxixaa fayyaa nagidaan naa dhufee jettee akkamumattuu gammaddee ciifta furmaatee. Yaan tabbarati nyaachuu malee waan takka hin beektu dhugaa. Juwaadeen qaamaan si bira dhufattee juwaadee kiyyattee juwaadee haammatte. Mush qaamaan si bira dhufuu bichi juwaadee huccuu irraa yaasii ilaali qaama isaa guutuu. Laaltee qaama isaa guutuu juwaadee maal taatee fayya qabdaa jettee laaltee bira teessee laaltee laali juwaadee qaama isaa kana guutuu maraammartee namittiin inni biraa dhufe sun eenyu kimiya biraa dhufe akkuma ati haada akkuma ati dachii waa meeqa kutaa torbaan waa hodhitutti sagalii waa hodhaniis furmaate. Juwaadee laali maal si goote kimiyaan ani kanumattiin amanee juwaadee deemii maaliif amantee kana gadhiiftaa maaliif gadhiiftaa naan jechuu ture obboleessi kiyya maaliif garaa laaftaa ani juwaadee bakkaan qabe qabeetiin furmaatee sii gadhiise malee akkanatti ol ka'ee juwaadee sii gad hin dhiifne caluma ji'eetuma yaaduma takka dhaba atiitu maraattuudha wallaahi ani maraattuu miti ani tan mataa dhakaatu mataan dhakaan kiyya kun waa hedduu na yaada ati mataan kee dhakaa miti laafaadha dubbaadha dubbaa biyya teenyaa san gartee ta nyaatan san ol bakka godhatanii Baasanii yaadne waa. Laa dhakaan kun hin yaadu dhakaan bar bishaan irra gannixus gadi hin furatu. Kee dubbaadhaa miti dubbaan kaa bu'aatti kan cabba kulma itti aflee itti keessus yogguu soddolooti. Dhakaa kana aflee isin cabsitu. Harkaan dhoytuu dubbaan san nama cabaa. Mataan kee laafaan sana haa waa yaadu gaa maqaan mataan kiyya dhakaan kun sirra yaadeetiin juwaadee kattaa ajaa'ibaa tana tumeefi juwaadee sii ciqate.